Jaalalaani waan hunduu jaalalaani, jaalalaani waan hunduu jaalalaani, abookoo jechuun jaalalaani, ruttiyyee jechuun jaalalaani, abbaa koo jechuun jaalalaani, haadha koo jechuun jaalalaani, jaalalaani waan hunduu jaalalaani. Nagaan nagaarra caalu, nagaan Waaqayyo Waaqa jiraataa bakkumaaf kallattii iddoo isin jirtan hunduma keessatti dabalee daddabalee isiniidhaaf haa baay'atu isiniin jechuun jaaladha. Egaa wal maxxaansin viidiyoo hojjechuu barbaadeenani. Egaa ani immoo intala firaagee fakkaadhe akkattiin kanan dhufeef jechuudhana. Subscribe, like gochuudhaan immoo isin immoo akkana faana taatan oomaa shakkii tokkollee hin qabu isiniin jechuun jaaladha. Ruuttaa, Abiraam, baga kanaan sin ga'e. Baga bareeddan, baga gidiraa sana, baga lola sana, baga waca sana, baga boo'icha sana darbitanii guyyaa gaa'ela keessanii, yeroo gaa'ela keessanii, yeroo qalabatii keessanii, yeroo waadaa keessanii baga sinii ta'e, baga sinii ta'e, baga sinii ta'e, baga sinii ta'e. Otoo kallattiilee arfan irraa diinni bookkisu maal otoo mar'atu, baga siniif ta'e. Dhugaa baga geessan siniin jechuun jaaladha. Nama gammachiisa. Namni kan namaatiif gammadu jireenya isaatiif wayitu ta'a. Kan jireenya namaatti immoo goomatu immoo gaafa kamiyyuu jireenya isaattis goomataadhumatti ta'a jechuudha. Baga geessan isiniin jechuun jaaladha. Kana irratti immoo ijoolleen mana madaamii, ijoolleen yookiin immoo qimamoonni mana madaamii wal fixxe, wal fixxe, wal fixxe. Sargiin sanbatarra bu'e natti fakkaate, sargiin Abiraam. Qidaame maaliif hin goone? Ana meena dhiba, dhugaa Waaqaa jiraata. Ana meena dhiba. Naxala caammaa koo isinitti agarsiisu laata, isinitti agarsiisu. Amma kan inni ani jedhu, bakka jirtan teessanii gammaduufiin waanuma jirudha. Tokko tokko jechuudha asirra yuutuubii irraa nyoo kan jechaa ooltu jechuudha. Tokko tokko kan sammuu hin qabne, kan geeddarumsa maatii ishiitiidhaaf hin yaanne, kan ofii ishiitii hin yaanne, asuma lafuma jirtu kana keessatti gadi jechaa gugguufaa miidiyaa dhumarraa wixixixixix jechaa kan hafuu barbaadu jechuudha. Qidaameetoo gootanii, qidaameetoo ta'eeyyuu gaarii ture, sanbata nuti tursiisuu hin dandeenyu yookiin immoo turuu hin dandeenyu. Xanni barnootadha, qebexxesseedha, qebessereedha, qunxurreedha. Maal taatan meesin, maal taatan? Naxalaa caamaa qayyaratteetta, naxalaa caamaa kee. Ani dhugaa Yesuusitti himani, dhugaa Waaqayyoo jechuudha, dhugaa Waaqayyoo ergan dhufe ji'a 2 fi ji'a 2 hin jedhamu, Yesuus, waggaa 1 fi ji'a 2 hin dogoggore. Waggaa 1f ji'a 2dha. Waggaa 1f ji'a 2 keessatti guyyaa laman bahe caammaa wayii, guyyaa laman keeyyadhe caammaa biraa. Kana caala naxalaa caammaan biyyaa fidee dhufe hanga har'aatti san hidhadha. Naxala caammichis ciccituu dide, madaamii garuu naa bitteetti, ciccituu dide. Otoon hin ciccitinii akkamitti nan geeddaradha jedhe nan dhiise. Ati namni nama naxalaa caammaa hin jijjiirranne, ati namni ji'aan asiin gahemoo hin geenye, jiini koo kanan godha sanan godha jettu, amma ganaa yeroodhuma baateenii tumamee jechuudha, chapstickii keessan kana dibataniituma utaaltan. Anis boru carraa akkanaa argachuun qaba jetti ma qarshii walitti hin qabatiin. Qarshii kee maa walitti hin qabatiin? Maatama kan iyyitu waa'ee namaatiif yaada kan hin qabaanne, kaayyoo kan hin qabaanne. Siin jechuudha nuyi warra kaayyoo qaban, warra kaayyoo biyyaa ba'an, warra dhala isaaniif biyyaa ba'an. Namnoo sin argaa, gochaa keessan sin argaa, hojii keessan sin argaa, akkamitti isa rakkate rakkoo keessaa baasuudhaaf amanaa? Hin amanume. Ebeluun fe'ee akkas miti, ebelusheen fe'ee akkas miti. Akka barbaadan ba'anii, akka barbaadan dibataniitu, akka barbaadan bashannananii, footoo ka'anii iddoo akkasii akkasiidha. Hin sobdi ishiin kan kooti jedha namni. Ishiin kan kooti hin sobdi. Ishiin kan kooti akkasidha jedha malee rakkatteen jedhu. Si ishii sitti tole argeera kaa. Si ishii sitti tole argeera. Akkamittiin amana? Anatu dhukkubsadheera, baay'ee baay'ee dhukkubsadheera, yeroon biyya arabaa ture keessatti baay'ee dhukkubsadheera. Milikkinni dhukkuba kootii har'ayyuu jira. Baay'ee dhukkubsadheera ammana kan hin jedhamne. Kazzaan galeeni namaadhaan jechuudha. Inni biraa kan amantii isaatiin wareega galchellee jira jechuudha. Namni egaa akkuma si jibbu si jaallata mitiire. Akkas akkasiin ture, akkas akkasiin ture jedhee gaafa nama tokkotti himu, Suura kee argeen ture. Kanuma naan jedhan. Kanuma jechuudha. Baga Waaqayyo si fayyise illee hin jenne, suura kee argeen ture. Kana jechuudha. Nuyi kanaaf nuyi warra kaayyoo qabanii, warra yaadaamisin yaadaas maa sargicha dhaqxu, maa sargicha keessatti argamtu osoo hin taane, kaayyoo qabaadhaa. Kaayyoo qabaadhaa. Karoora qabaadhaa. Gargaara isa biiroo bu'u. Gargaara isa lafa seenu dhabe. Gargaara. Hin dhufne isin jettummoo jechuudha, nuti biyya Arabaa keessa iyyuu hojjanneettu immoo, biyya Arabaa keessa iyyuu akka barbaannetti qarshii argannee hojjannee, nuti bashannanaadhaa fi biyya Arabaa hin dhufne, biyya Dubaay hin dhufne jettu. Eessaan biyya Dubaay dhufnee bashannana nuti? Eessaan biyya Dubaay dhufnee fataa jennee akka barbaannetti heerumne, akka barbaannetti wal fuuna? Keenya yeroo hundumayyuu dhimma namaa dhiphanna malee dhimma keenya dhiphannee hin beeknu. Dhimma namaa dhiphanna malee jechuudha. Waliif yaaduu waanuma jiru ta'ee, giruubbii hidhattanii akkas akkas taanaa, qebexxessee taanaa, qebexxiree taanaa, ollaa irratti si beeka malee maalitti si beeka? Si waameeraa? Inni koottu siin jedhee si waameeraa? Live isaa irra galanii sa'aatii akkasii akkasitti nutti mijatu ture, sa'aatii gaafa Qidaamee otoo gootanii gaariidha tureeyyuu, turree galuu dandeenya, Sanbata garuu hin dandeenyu, sa'aatii akkasii akkasittidhani mucaa sabbaa gaa'elaayyuu dhiphisaa jiru, dhiphisaa jiru. Shaamarran qimamii mana madaamii tokko tokko kan mul'ata hin qabne baay'ee dhiphisaa jirtu. Abiraam, ati sa'aatii sii barbaade yoo barbaadde Qidaamee galgala, yoo barbaadde Sanbata galgala, yoo barbaadde cadduraa, yoo barbaadde xabboodaa, yoo barbaadde Roobii, yeroo barbaadde Ruutiyyee keetiif qalabatii gochuu ni dandeessa, mirga keeti. Ani iddoon jiru jiraadhee siif nan gammadaa, baga geesse siin jedha. Jaalateera, jaalannaan fuudhee galeera, jaalatteetti, jaalannaa wajjin galteetti jedhee siifan faarfadha iddoon jirutti. Bagattiin si ga'a abbo, bagattiin si ga'e, bagattiin si ga'e. Garuu kan Fiqiriyyee sana sirreessaa, iddootti galcha gaafa galtan, gaafa biyya galtan. Amma fiinuu Dubaay keessa jirtu fataadha isiniin jedha. Suura keessan kan ammoo jechuudha, caakkaan akkanaa Dubaay keessa jiramoo biyyatti kaatanii dhuftan? Isa biyyatti dabarsitanii as fiddan natti fakkaata malee ho'i Dubaayiyyuu isin hin bashannansiisu yoo caakkaan illee jiraate jechuudha. Fataadhuma jedha, isinitti haa tolu, zanaadhuma jedha isiniin jechuun jaaladha. Egaa waggaa kana immoo barana sargii keessanii, bara gire immoo kiristinnaa mucaa keessanii nu agarsiisu isiniin jenna. Isin jaalanna. Qimamoonni madaamii, stop please, stop please, stop please, nurraa dhaabbadha. Shaalom. Kiddoo YouTube subscribe.